Ya boleh yang karan ini nanti lah lame. Lal karan nanti gara. La gara. Gara riba la. Lal mere bi share keci. Share kisi su gara la. Lal gara. Lal gara. La. Gamana jetus gara, gamana jus gara. Yonin keci ya. Uno asirrati ini mulata jechu video ngun. Garin rifu anda birra garin anamma jiruhun gara isa sadafarang jira jechu amma. La. Yong kijibe gare hun kana fakata la. Gala la. Lagi mila kaya la. Mila kaya la biche teiri syarikan warra khara kaya teiri warabais daga lagi mila kaya daga ko la mila kaya daga ko ruga lagi hobe entiya hobe karshi kum kurani yo bideteo dia tokkon indem duye dia tokkon indem dula la daga la amma kan hogun dabre gara kanan sena jechu ne agar tami gara kan gara kanan sena jentu riwane sena fakat amma gara tigar tu gudda kana gana fitu dema jechu akkanatti kana fakkaataa jechuudha adeemsi ninki duuba ilmi namaa naasuu yoo namaa qabaate gaarri kun riibaan an keessa ganama deefi aduu orraa keessa deemu kun warri yaada akkasii kannatu silaa dhufee maal akka murteessu isa namaa beekaa jechuudha. Awwaata nama dubbachuuf illee hin danda'u kana fakkaataa jechuudha gaarri. Gaara kana keessaan deemaa gaara kana keessaan deemaa kunu tulluu fi gaarri illee danda'an hin kajaansan anaa fi raayyaan ittisa biyyaa garaagarummaa tokko yoo qabaanne iddoo lolaa qofa irratti kan hin argamne duula sammuurra waan hin jiruuf jechaan tana garaagarummaan tiyyaa fi tataanii namni halkan isaa hodhata akka ka'e gaara riibaa tana keessa waraabessaa wajjin qabsoo wal qaba. Egaa biddeena taateeti malee guyyaa tokko namni tokko akka hin deemne ni murteessaa jechuudha. Kun teeriin tana fakkaatti. Teerii jaaniin tana la ni agartanii immoo teeriidha isiin tun. Eega ganamaan kana kaadde la kun la isiillee na dheessiti. Na agartee teerii tun teerii jedhamti jechuudha. Shariikan kiyya reefuu waraabessa qabsoo iddoo wal geenye silaa isin agarsiise marsaa deebi'uu irratti marsaan dhufu irratti waraabessa isin agarsiisaa jechuudha. Amma teeriin isin agarsiiseemi amma iddoo teeriitiin isin agarsiiseemi iddoo waraabessi akka wannaatti halkan magaalaa bulee gaaratti ol yaa'u isiniin agarsiisaa marsaatti aanuun duuba yoo biddeena kanuma taate egaa an ilma namaa fuula dura dhaabbadhee kadhachuurra yooniin fuula haaliqaa kadhadheen irra naa caalaa jeeti murteeffadhee jiraa jechuudha. Ilmi namaa diqaalaadha. Diqaalaan hin yaanne kadhachaa ooltus haaliini akka himetti fuulli namaa azaabaa anumaa jeeqa kadhattan dandeettii isaa qaba. Guyyaa tokko isarraa murtii eeggadhaa jechuudha. Ilma namaarraa murtii guyyaa takkaallee fi sekandiin eeggadhu jechuudha. Asirratti barsiisota 15 oltu na duuba dhufe
asii ka'ee jechuudha. Talalaadhaa waan qabdee kan ittiin beeku. Tadhiiraa warri waan qabu damoota isaanii irraa muranii kanan akkasitti ka'anii yaa'anii jechuudha. An iddoo tanarra fuula namaa kadhachuurra yoon kaaliqa kadhadhee jeetii murteeffadhee jira jechuudha. Sanirratti murtiin tiyya tana fakkaatti. Hanga torbee walitti deebinutti nagaan naa jiraadhaan isin jaalatoomaa. Warri na dhageeffatanis warri na dhageeffachuun feenes warri yoo na dhageessan aartanis kan na dhageessan gammaddanis isin lachuu galanni rabbiif haa gayu galatoomaan isiniin jaa galatoomaa.